Raggaasaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Elemoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Hayilee Fidaa, Maammoo Mazammir, Hayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Bakar Abdii, Caalii Shonee, Oliiqaa Dingilii fi Adamsaa Abdoo. Fi kabajamtoota jaalatamtoota OIB irraa qophii keessummaa qabannee isiniif dhiyaanneeti jirra. Qophii keessummaa keenyaatiin namoota adda addaa guyyaa guyyaan isiniif dhiyeessuun keenya akkuma yaadatumatti tahee, keessummaan teenya tan irraatiis Aayishaa Oromoo Alii wajjiin qophii qabanneeti dhiyaannee jirra. Aayishaa, mee waamicha keenya kabajjee gara OIBtti keessummaa taatee nuuf dhufuu keetiif maqaa daawwattoota OIBtiin guddaa galatoomsiin jenna. Isinillee baay'ee galatoomaa, asirratti naaf yeroo keessaniif hedduu galatoomaa, ulfaadha. Tole egaa Aashaa, yeroo teenyatti fayyadamuudhaan kallattumaan karaa gaafii fi deebii kan seennu taha. Gaafiin tokkoffaarratti si gaafachuu barbaade, lola Tigraay keessatti gaggeeffamaa jiru kana uummanni Oromoo akkamitti hubachuu qaba waan jiru irratti uummata daawwattoota OIBtiif akka yaada kanitu barbaanna. Tole, gaafiin tun gaafii nama hundaati. Gaafii yeroo ammaan tanaa sammuu uummataa jeeqaa jirtu jechuudha. Lolli amma Tigraay irratti labsame haa kallattiidhaan Tigraay irratti adeemsifamu malee, lolli kun lola sabaa fi sablammoottii, keessaafuu Oromoo irratti xiyyeeffate. Akkasitti hubachuu qabdi Oromoon akkaan inni yaadutti jechuudha. Lolli achitti gaggeeffamu amma daayispooraa kana keessatti yoo laalle, uummanni lafa sanirraa dhufe hedduun isaanii lolli haa dhaabbatu, uummata Tigraay hojii dhaabbachuu qabnaa jaanitii waan akkana dubbatanii jechuudha. Tokkummaa Itoophiyaa, tokkummaa biyya sanii jaanii waa'ee sanii labsanii jechuudha. Waggaa 2 guutuu eegaa Abiyyi aangoo qabatee fi as jidduu ha Oromoon, intalti Oromoo, ilmi Oromoo guyyarraa ajjeefamu harka mootummaatiin jechuudha. Gudeedamu, hidhamu, reebamu, saamamu. Uummanni ollaa tokkoon isaanii Oromoof haa dhaabbannu namni jedhe hin jiru. Ammoo Oromoon waan garaa bal'atuuf dhugaadha. OPDOn jecha kana baay'ee itti fayyadamtee nu miitee jirti, garuu wama dhugaati. Oromoon dhugumaan garaa bal'atti, garaa laaffatti, arjaadha. Oromoon qabeenya nuti qabnu, waan nuti itti boonnu jechuudha, amala Oromoon qabdu jechuudha. Amalli sun kan ittiin boonnu yoo ta'u, hanga tokko nu miidhee jira. Kan miidhaatillee yeroo biraa itti deebina, garuu waan uummata akkasii taaneef jecha, yeroo namni tokko, uummanni miskiinni bilaash harka mootummaatiin dhumu yookaan ajjeefamu, akka nama Oromootti, akka saba Oromootti nutti dhagahamaa jechuudha. Uummata ollaa keenyaa dhiisiitii, uummatuma fedhe ka addunyaarra jiru yoo lolaan reebamu, waan nuti haala akkasii keessa jirruuf jecha nutti dhagahamaa jechuudha. Ni ilaalannaaf. Garuu akkasillee tahu, yeroo ammaan tanaa waamichi mootummaan abbaa irree Abiyyi Ahmadiin fi sirna nafxanyaatiin hoogganamu waamicha godhaa jira, dhagayaa jirra. Oromiyaa keessa deemaniiti nama guurrachaa jiran. Garuu uummanni Oromoo waan dammaqeef, waan sadarkaan sabboonummaa ol aanaa taheef hubatanii jiran. Ija bilchinaatiin, ilaalcha bilchinaatiin lola kana hubatan je'eetiin abdadha. Maaliif jalaa didan? Sinummaan akkuma jalqabdanitti fixadhaa ja'aniiti jalaa didanii jechuudha. Akkasumas olloota keenya warra Somaalee akkasumas gaafatanii, uummanni naannawa saniitillee jalaa didanii jechuudha. Kana hundi keenyaa ni beekna. Saniif uummanni Oromoo lola achitti deemu akka ilma namaa tokkotti nutti dhaga'ama. Wanni kun dhaabbachuu qaba. Garuu dheeyinee hirmaachuu qabnaa? Yookaan uummata Tigraayiif tumsuu qabnaa? Yookaan mootummaa abbaa irreetiif tumsuu qabnaa? Miti. Kun ta'uu qabu. Karaa saniin nun laalchisu. Garuu akka ilma namoomaa tokkotti wanni kun dhaabbachuu qaba. Lolli dhaabbachuu qaba. Reebamiinsi dhaabbachuu qaba kan jiru waan nurratti adeemamaa jiruuf jecha kana arrallee borullee numa jennaa jechuudha. Tokkoffaa Oromoorraa dhaabbachuu qaba. Yoo Oromoon nagaya harkatte, ollaan keenyallee nagaya harkataa jechuudha. Warri ammoo wal lolaa jiru kana wallaaleeti walitti aaggatee sadarkaa kanaan wal gahee jechuudha. Saniif kana akkasitti sabni Oromoo hubachuu qaba jeetii yaada, Daraartuu teenya. Tole egaa Aashaa, waan hedduu kaastee jirta gaafiinan si gaafadhe irratti. Akkasumas gaafii lammaffaa kaninan si gaafadhu. Oromoo yeroo kanatti maal hojjechuu qaba jetteeti yaaddame? Oromoon harka lafa jalaatiin garuma hundaan qabsoo finiinsaa jira. Walillee ijaaree jira. Qabsoo gara dippiloomaasii, gara advocacytiin daayaspooraa kana keessatti hawaasaaleen keenya ciminaan waan kanatti adda durummaan hojjechaa jiran. Biyya keessaa qeeroon teenya baadiyyaa, magaalatti, daggalaa, magaalatti wal quba qabeenyaan hojjechaa jirti jechuudha. Jaarumiinsi waan nu fayyaduuf jecha waan kana irratti xiyyeeffatanii adda durummaan jaaramiinsa kanarratti hojjechaa jiranii. Jaaramiinsa waan jiru garuma hundaan, seektara hundaan wal jaaranii wal jabeessaa jiranii jechuudha. Oromoon waggaa dheeraaf harka qullaa mootummaa abbaa irree kana dura dhaabbattee dhumaa baate. Kana booda qeeroon teenya, ijoolleen teenya tan daggala jirtu, ijoolleen WBO jechuudha. Wal quba qabeenyaan wanni kun dhaabbachuu qaba. Ifirraa ittisuun barbaachisa. Oromoon haatee nama hin loltu, ifirraa ittistii malee, duraanillee akkasuma. Saniif ammallee haaluma akkasiitiin ifirraa ittisaa. Wanni nama gaddisiisu, Daraartuu tiyya. Wanni nama gaddisiisu, intalti Oromoo, ilmi Oromoo hogguu ajjeefame awwaalcha dhabe biyya san keessatti. Gatiin lubbuu Oromoo baay'ee baay'ee rakistee jechuudha. Dheengadda dhageessan, hundi keenya waliin dhageenye, gaafa uummanni Amaaraa akkasitti rasaasni irratti roobu. Miidiyaan biyya sanii balaa buustee, miidiyaan isaanii ka biyya alaa, uummanni isaanii ka biyya alaa balaa buusanii jechuudha. Gaafa Qeelam Wallaggaa keessatti namni 59 dhumu qe'uma sanitti bar. Qe'uma amma uummanni Habashaa kun itti dhumetti ilmi Oromoo, intalti Oromoo, qeeroon Oromoo rashanamanii jechuudha mootummaa kanaan. Mee gaafa san warri arra wacu eessa turan? Kun hundinuu maal nu agarsiisa? Akka sabni Oromoo biyya san keessatti tuffatamee jiru. Sabni Oromoo akka gadi aanatti laallamaa jechuudha. Garuu nuti mataa keenya ol qabannee, waa hedduu keessa dabarree, waa hedduu obsine, kana hunda ba'anneeti as geenye. Saniif jechaa'uu ifitti boonuu qabna, ifitti gammaduu qabna jechuudha. Sirni nafxanyaa kun kara hundaan nu miidhee jira. Kana hunda injifannee arraan tana gahuun keenya waan nuti itti boonnu. Saniif Oromoon haala itti jaaromsa amma itti deemaa jirtu kana cimsitee itti fufuu qabdii jechuudha. Bifa tokkummaatiin, tokkummaa jennu tokkummaa afaanii osoo hin taane tokkummaa hojii jechuudha. Tokkummaa hojii san ijoolleen teenya, ijoolleen Oromoo hedduu nu boonsaa jirti biyya keessaa fi biyya alatti illee jechuudha. Amma hawaasni Oromoo kunoo biyya alaa kana keessatti guyyaa 22 Sadaasa jechuudha, ji'a kana kora guddaa qopheessaa jira. Kora kanarratti waan hedduu mari'achuudhaaf deemanii jechuudha. Mariin sunilleen hundi miidiyaa irratti hin gabaafamu. Maaliif? Akka sabatti iccitii qabaachuu qabna. Waan goonu hunda asirratti baasuu hin qabnu waan ta'eef, marii hulaa cufatanii namoonni adda addaa, hayyoonni adda addaa, jaarmiyootiin siyaasaa, hoogganoonni adda addaa kan irratti hirmaatu, beektotaa fi dubartoonni keenya, abbootiin amantii, haadholiin amantii, hundi isaanii afooshaan jechuudha. Kan nama takka keessaan hambisne waan hora guddaa san qopheessaniiti akkasitti waliin waa hedduu hojjechuudhaaf karoora qabanii, akkasumas quba qabeenya ijoollee qeerroo biyya keessaatiin waa hedduutu hojjetamuuf deema. Akkasitti kanaasuma irratti hin dhaaba, gaafiitti aantutti dabarra. Tole egaa, guddaa galatoomii, waan hedduu ifa godhaati jirta. Qabsoon Oromoo sadarkaa maalirra jira? Maaltu sirraa'uu qaba jetteeti yaaddame amma? Qabsoon Oromoo sadarkaa bareeddurra jirti. Sadarkaa bareeddurra jirti, maaliif yoo jette, akkuma reefu si tuqee bifa tokkummaatiin socho'aa jiranii jechuudha. Duraan xiqqoo quba wali qabuu ture. Sunillee wanni qaawa jirtu, wanni daran qaawa san guddise nama amma aangorra jiru yookaan jaarmaya siyaasaa OPDO jaamtuutu qaawa sanillee daran akka guddattu godhuu danda'e jechuudha. Uummanni Oromoo duruu tokko, garuu rakkoon hooggansa Oromoo bira turte. Amma hooggansi Oromoo sanillee dhugaa fi dharri adda bahee jira jechuudha. Kan uummataa wajji jiru uummataa waliin jira. Kan uummataa wajji hin jirre mootummaa abbaa irree wajji jira. Saniif hoggaa akkasitti adda bahe uummanni Oromootillee hin afaanfaajjaa'u jechuudha. Ni beeka hooggansa kamiitu na waliin jira, hooggansa kamiitu naaf hidhame, hooggansa kamiitu naa miidhamaa jira ni beekaa jechuudha. Hoogganoonni Oromoo akka jiranitti mana hidhaa jiran. Dhugaadha. Hangi tokko komiin hawaasa keessaa ka'aa jirtu, hoogganoonni keenya hin jiru, eenyutu nu hooggana waan jiru jechuudha. Garuu sabni Oromoo 50,000,000tti tilmaamamna. Hoogganoota keenya gaafa Oromiyaan bilisoomte bikka gurguddoo qabnaaf. Maaliif? Aarsaa isaan kafalan, wareega isaan kafalanii jechuudha. Mana hidhaa san keessatti imagine illee gochuu hin dandeenyu, yaaduu illee hin dandeenyu waan isaan achi keessatti dabarsaa jiranii jechuudha. Reebamiinsa adda addaa jira. Tumiinsa adda addaa jira achi keessatti jechuudha. Hooggansa jechuun waa hedduu baattee waa hedduu obsita. Saniif galata dhuma hin qabne nu biraa qabanii jechuudha uummanni hidhaa jiru jechuudha. Garuu hangasitti hoo maal godhuu qabna? Hayyoota hedduu qabna, beeytoota hedduu qabna. Uummatuma kanaan nu hoogganaa jechuudha. Uummatuma kanaatu tarsiimoo tooftaa lafa nu kaayee nu hoogganaa jechuudha. Haala saniin, bifa saniin deemnaa jechuudha. Saniif wanni sirraa'uu qabu, hoggayyuu wanni hundinuu guutuudha miti. Wanni takka takka nama sirrooti, sanammoo adeemsa keessa furachaa dhufuu dandeenya jedheetiin yaada. Tole, guddaa galatoome Ashaamee. Sochiin hawaasa biyya alaa maal fakkaataa? Akkasumas karoora waa hojjechuudhaaf karoorri isaan qabanoo maali kan jedhudha? Akkuma reefu si tuqe, karoorri guddaan huna hora kana qopheessuudha. Torbaan 2 booda jechuudha. Hora guddaatu qophaa'aa jira. Kan namoota hedduu addunyaa tana guutuu irratti mariisisu. Saniif hojii boonsaatu hojjetamaa jira. Akkuma agartan ji'ootan dabran kana hawaasni jiru bakka jiru hiriira guyyarraa bahaa turanii jechuudha. Guyyarraa bahaa turanii, mootummaan biyya keessa jirulleen haga tokko nu dhagahee dhiibbaa godhuu danda'e. Hanga koongireesii keessatti illee resolution jedhanii furmaata yookaan qabxiilee dhiibbaa mootummaa abbaa irree san irratti fiddu dabarsanitti jechuudha. Saniif dhiibbaan qabsoon asii godhamtu, daayaspooraa keessa godhamtu akka xiqqatti ilaalamuu qabu. Hojii gurguddaa hojjetamaa jira. Waan hunda akkuma reefu siin jee kan dubbatamu osoo hin tahin, garii ammoo miidiyaa irratti argaa jirra. Hojii akka malee boonsaa hojjechaa jiran waldaaleen hawaasa Oromoo kan addunyaa irratti argaman, kan North America keessatti argaman akkasuma dabalatee waliin tahanii bifa tokkummaa reefu siin jee jechuudha. Haala bareedaadhaan socho'aa jiran. Saniif biyya alaa keessatti qabsoon karaa bareedarra deemaa jirti. Nutilleen akka miseensota hawaasatti qaama hawaasaa kana waan taaneef jecha irraa hirmaachuun, deeggarsa gochuudhaan, tumsa godhuudhaan waan kana akka injifatan, akka milkaawan, akka sabatti milkooynu godhuu dandeenya. Guddaa galatoomii. Dhimmaan si gaafachuu jiru irratti daawwattoota keenyaaf waan hedduu haasaati jirta. Gaheen dubartootaa mee qabsoo Oromoo irratti warra biyya keessaa fi akkasumas warreen biyya alaa maal keessatti qaban, maal fakkaata? Gaheen dubartootaa gahee olaanaadha. Wanni si gaddisiisu, biyya keessatti yeroo dubartoonni hiriira bahan bikka takka akkasitti qabamanii mooraa waraanaa seenuun isaanii sun hedduu nama gaddisiisa. Maaliif, mooraa waraanaa san keessatti Rabbii guddaa beekaa akka isaan achi keessatti godhamanii jechuudha. Saniif obboleettii teenya, haadha teenya, haboo teenya, akkooti qaama keenya waan tahaniif hedduu nu laaleessa. Biyya keessatti gaheen dubartoonni taphachaa jiran gahee ol'aanaadha. Wanni si gaddisiisu, sagantaa hedduutu qophaa'aa ture, dubartiidhaan kan durfamu jechuudha. Sababa gantoota, basaastota, ijoolleen takka takka bitamuudhaan ijoollee takka takka wal kennaa jirti. Ijoolleen hidhaa galaa jirti. Sunilleen hamilee nun cabsu. Yoo tahillee akka mudhii hidhannee fuuldura deemnu, daran hojjennu nu godha. Saniif dubartiin kutattuudha, waan hojjettullee bakkaan ni geessi. Sila qabsoon Oromoo duraan Daraartuu harka dubartii turte, haganaa'uu hin turtuu jechuudha bilisummaan keenya. Haa ta'u, kan durirraa, kan dabreerraa barannee hegereetiif sirreessuudha. Saniif hirmaannaan dubartii baay'ee murteessaadha. Akkuma dhiyoon tana waliin agarree, Awwadaay keessatti seenaa hojjetamee jechuudha. Hiriira dubartii qofaan magaalaa san keessatti bahame. Awwadaay jechuun magaalaa seenaa qabdu, magaalaa hedduun keenya beeknu jechuudha. Magaalaa sirni nafxanyaa hidda itti hidhachuu hin gadi hin dandeenye Awwadaay jechuun. Magaalaa sabboonummaa qabdu, sabboonummaa isii mirkaneessitee jechuudha, guyyaa dubartoonni akkasitti dhibba meeqaan, kuma meeqaan akkasitti magaalaa san guutanii jechuudha. Saniif sun fakkeenya tokko. Akkasumas achirraa ka'ee Boohee, Hirna, magaalaa Dirree Dhawaa, magaalaalee Oromiyaa hedduu keessatti dubartoonni Awwadaay fakkeenya godhatanii hiriira bahanii turanii jechuudha. Waan si gaddisiisu, magaalaa Machaaraa keessatti dubartoota lama qabanii akka malee tumiinsa akkasii takka arkinee hin beeknu, marsaa miidiyaa hawaasarrallee naanna'aa ture. Miila isaanii mudhiirraa amma miilatti dhiitawee, dhiigni isa baay'ee nama gaddisiisa dhugaa Rabbii. Garuu ijoolleen akkasitti tumamte hamileen isaanii hin buune, uummanni isaanii waan cinaa jiruuf jecha fakkeenyumaa sii kannee jechuudha. Kan hidhaa jirus, kan tumamus, kan saamamus uummanni Oromoo wal qaba waan ta'eef hamileen nama hin buutu. Daayaspooraa taate immoo Minisootaa, magaalaa Minisootaa tana keessatti Oromiyaa xiqqootti beekamti. Oromiyaan xiqqoon seenaa hojjetanii jechuudha. Dubartoonni baay'inaan hiriira guddaa qopheessanii turanii ji'a tokkoon Awwadaay dura jechuudha. Magaalaan Awwadaay osoo hin bahin ji'a tokko san dura magaalaan Minisootaa akkasitti baatee, achii magaalaan London, magaalotii Yuurooppaa keessa jirtuu fi akkasumas North America magaalaan adda addaa Minisootaa fakkeenya godhachuudhaan dubartiin hiriira baatee jechuudha. Wanni sun maal agarsiisa beektaa? Hiriira bahuu jechuun uummataaf sagalee qofa ta'uu osoo hin ta'in uummata san cinaa dhaabbachuu jechuudha, dagalee ta'uudhaafi. Mootummaa biyya keessa jirru kana dubartoonni Oromoo eenyu, maaliif hiriira bahan waan ibsineefi jechuudha guyyaa sana. Sirni Siinqee maal? Dubartoonni kabajaa akkam qabdi? Saba Oromoo keessatti, aadaa Oromoo keessatti dubartiin sadarkaa akkamiin laallamti waan jiru kana hunda ibsineefi jechuudha. Qabsoon Oromoo dubartii yoo keessatti hin hirmaanne galma gahuu hin dandeessu. Duraan irrallee jalqabee ni beekna, sadarkaa lolatti, sadarkaa hooggansatti, sadarkaa dabballummaatti, sadarkaa barnootatti illee dubartii hedduutu jira, dubartii seenaa qabdu. Tan qabsoo Oromoo finiinsitee qubee. Ilmaan qubee, qubee generation, dhaloota qubee warra dhalchanii jechuudha. Saniif hirmaannaan dubartii hedduu hedduu murteessaadha. Amma akka argaa jirrutti hirmaannaan dubartii bakka iyyuu yoo agarte daraartu, dubartiin Oromiyaa fi biyya alaa keessatti illee warra adda durummaadhaan fuula dura dhaabbatee sagantaa gaggeessu yookaan sagantaa tooftaa tarsiimoo yaada baasuu jechuudha. Saniif hirmaannaan dubartii akkanumatti itti fufee caalatti dubartiin akka hirmaattu fuuldura abdiin qaba. Tole, guddaa galatoomii Aashaa. Yeroo qabnutti fayyadamuudhaan amma yeroon keenyaas gara dhumaatti deemaa waan jiruuf, mee amma carraa siifiin kannaa Oromoota biyya keessaa fi akkasumas biyya alaa keessa jiraniif akka yaadaa yookaan akka dhaamsaatti waan qabdu asumaan dabarfadhu. Tole, galatoomii carraa kanaa kan keetiif. Dhaamsiniin ani ilmaan Oromoo bakka iyyuutiif qabu, bifa tokkummaa amma itti socho'aa jiran kana akka daran cimsatan, akka jabeeffatan. Maaliif? Tokkummaan waan hunda injifata. Yeroo tokkummaadhaan hojjattu waa hedduutti milkooyta. Hanguma ji'oota hanga dabare kana laalame, yeroo tokkummaadhaan ilmaan Oromoo hojjetan waan guddaa galmeessan, waan guddaa hojjetan. Hoggaa xiqqoosho laaffatanii namoota wal quba hin qabne, injifannoon gurguddaan akkasittiin galmoottu. Saniif dur amma akkamitti jirra, hegeree akkam ta'uu qabna waan jiru irratti amma marii godhuun barbaachisaadha. Sabaa fi sablammootiin nu keessa jirtus, tan nu ollaa jirtus fakkeenya godhachuun gaariidha. Gariin diina keenya illee tahan haalota gaggaarii irraa dhaaluu ni dandeenya. Maalfaa? Wal mari'achuu, wal quba qabaachuu, amma wal mari'achuu keessaafuu yeroo nuti amma keessa jirru yeroo hamtuu, yeroo murteessaa waan taateef wal quba qabaachuun keenya hedduu murteessaadha. Wal quba qabaannee tokkummaadhaan sochoonee ni injifanna je'eetiin yaada. Saniif hidhaan, reebinsi, saaminsi hamilee nuun cabsin, hamilee nuun buusuu hin qabdu. Dhugaadha, nutti dhaga'ama, hedduu nutti dhaga'ama. Ammoo if jajjabeessuu qabna. Maaliif? Sirna san hanga balleessinutti, hanga dhabamsiisnutti warri hidhaa jirus hidharraan bahu, warri saaminsa gaggeessulleen saaminsa nurraan dhaabu, warri reebinsa gaggeessus reebinsa nurraan dhaabu. Saniif sirni kun yoo badee, warri waan kana gaggeessu, hamtuu nurratti gaggeessu hundi wajji bada waan ta'eef, haariyatti biyya Oromoo fi ollaa keenyaaf tolu jaarrachuu dandeenya jechuudha. Garuu tokkoffaa sirni kun waan baduu qabuuf sana irratti xiyyeeffannee gara hundaan qabsoo finiinsuun dirqama lammummaati. Hanganumaan dhaammadha, galatoomii. Aashaa, ammallee guddaa galatoomi. Gamanumaan ammas carraa lammadaatiin siif kenna. Kora sabaa baatii ji'a kana keessa guyyaa 22 gaggeessuu deemtan irratti ummata Oromoo Minisootaa keessa jiraatanii akkasumas ummata Oromoo biyyoota garaagaraa keessa jiraataniif dhaamsa qabdu, yaada qabdu gamanumaan dabarfadhu. Tole, galatoomii carraa maayinaa kan nu keetiif. Horri kun magaalaa Minisootaatti qophaa'a osoo hin ta'in magaalaa Atlaantatti qophaa'a. Sababa Koovidiin xiqqoo daangeffamulleen kan jiru yoo ta'u, ammoo banaadha. Waamichi banaa godhamee jira. Marsaa hawaasaatiillee yoo laalle aktivistoonni keenya hedduun waan kanarraa ibsaa jira. Flyerilleen gadhiifamee jira, bakka, guyyaa, sa'aa kan jiru jechuudha. Sanillee hordofuudhaan akka hirmaattan, warri North America jirtan, ka biyya biraa jirtanillee gama Zoomiitiin register gootanii irratti hirmaachuu dandeessanii jechuudha, warri qaamaan fagoo jirtan. Saniif wanni kun isin hin dabrin, wanni kun waan sabaati. Horri kun hora seena qabeessa waan ta'eef, hora murteessaa waan ta'eef akka irraa hirmaattan asumaan isinitti dhaama. Kabajaa wajjin akka irratti hirmaattan asumaan isin afeerra, ulfaadha. Tole Aishaa, guddaa galatoomi. Nutis waamicha keessan dhageenyee akka OIBtti kora kanarratti hirmaachuudhaan uummata keenya akka gargaarru abdii qabna. Yeroo kee aarsaa gootee gaafii fi deebii karaa daawwattoota OIBtiin wajjin godhuu keetiif guddaa galatoomiin siin jaammallee irra deebi'ee. Daraartuu, akkasumas teeknika namni gaggeessaa jiru nama yeroo dheeraa wal beeknu, ulfaadhu siniin jenna. OIB, obbo Goyaan, warra koree OIB ilaalchisee hundinuu asirratti carraa kana naa kennuu keessaniif baay'een itti gammada. Hedduu galatooma, ulfaadha. Taaddasaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Elemoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Hayilee Fidaa, Maammoo Mazammir, Hayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Batar Abdii, Caalii Shonee, Oliiqaa Dingilii fi.